Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu baga jiraattan hordoftoonni Amaan TV Show baga jiraattanii har'a sa'aatii kana geessanii guyyaa har'aa geessanii isiniin jecha har'aan tana barnoota sagalee aappii sagalee qulqulluudhaan sagalee jechuudha. Yoo caacataa adda addaa keessa teessee waraabdellee akka sagaleen qulqullaahee si waraabamu ka barbaadde jechuudha. Aappii haalaan miidhagaa bareedaa tokkoon isin wal barsiisuu dhufe. Kanaafuu jechuudha haga xumura barnoota keenyaatti nu faana turaa jechuun affeerraa keenya warroottan mana kanaa fi haaraya taatan subscribe gootanii itti makamuu hin dagatinaa. Yaadaa fi eenyu qabdan koomentii jalatti nu barsiisaa isiniin jenna. Kanaafuu jechuudha gara barnootaatti yeroon isin dabarsu gabaabumatti karaa barnootaatti yeroo isin dabarsu aappii bilbila keessan Play Store keessa seentanii jechuudha. Play Store bilbila keessan irraa asuma irra tuqattanii jechuudha. Gubbaa kanarra tuqa. Egaa Play Store keessa seentanii haala kanaan jechuudha malee duuba itti barreessitanii haala gubbaa kana irratti barreessitaniin gubbaa kanatti agartaniin irratti barreessitanii jechuudha. Egaa irratti barreessitanii jechuudha inni jechuudha kunoo laala kana kaan xiyya irra qabee isin agarsiisaa jiru kanadha. Gadi buufadheen jira waan ta'eef irra tuqeetiin isin agarsiisaa jechuudha. Irra tuqeetiin isin agarsiisa. Keessi isaa yeroo banattan allow gootanii yeroo keessa seentan waan amma dura keessa seenee jiruu fi sagalee isin waraabdan kun asitti walitti isinii qaba jechuudha. Listen bakka jedhu listen bakka jedhu jalatti walitti isinii qaba. Bakka recordii kanatti jechuudha. Asirra asitti asii waraabduu jechuudha. Akkamitti jechuudha sagalee keenya caacataa waan jala jiru remove godheen waraaba ka jedhuu fi kunoo jalqaba asirra tuqattanii jechuudha. Eeguma aappii kana banattanii asirra tuqattaniiti jala kanarraa jechuudha hordoftoota kiyya. Jala kanarraa kunoo bakka recordii kanarra illee tuqattanii yeroo tokkoof clear gadi gootanii jechuudha. Bakka xiyya wayiitu as jirti isii kanarra tuqattanii jechuudha. Kunoo laali yoo device default yoo ka jedhu irra jiraate onii irratti gad deeffatanii jechuudha. Kana onii irra kaayattanii irraa baatanii onii irra kanaas ammas kan itti aanu kanaas irra tuqattanii jechuudha yeroo tokkoo fi eegas booda kunoo akka xiyya wayii jala kanatti isinii ba'a jechuudha. Xiyyattii kanarra mataas irra guu tuqattan kunoo wantoota sadii isinii baasaa onii irra tuqattanii irraa baatanii kanas. Eegas booda ka sadaffaarra illee tuqattanii haala kanaan jechuudha onii irra godhattanii jechuudha. San booda sagalee jechuudha nama isin biraa wacuu yookaan sagalee keessan quality bareedaa haala miidhagaa taheen isinii waraabaa jechuudha. Haala kanaan jechuudha fayyadamuu dandeessanii aappii kun baay'ee baay'ee gaariidha jedhee waanan eenyu ta'eefin isinii dhiheesse. Kanaafuu jechuudha irratti fayyadamaadha aappiin isaa yeroo gadi buufattan jechuudha bilbila keessan irratti kana fakkaataa jechuudha. Kanaafuu kunoo kana fakkaata bilbila keessan irra kana fakkaataa jechuudha. Kanaafuu kanatti fayyadamaadha isiniin jenna haga barnoota biraatiin walitti deebinutti. Salaamullaahi alaikum.